umurin ijoolluma umuri fiigne abanne kufne ittikano qofa oso hinta in yadannu hedduudanis kan guutameedha jechuun ni danda'ama yadannun ijoolluma mo erka guddanni manguddootanis yookaan immoo umuri ga'eessa keessa yeroo jirru duubatti deebine yeroo yadannu gammachuu yookaan gaddis namatti dhagaamunsa hin oolu jechuudha darbee darbee immoo umuri ijoolluma ko utuun sirna fayyadamuu baadhee hadda asirra hin qaqqabu jedhee kan gammadusi hedduudha jechuun ni danda'ama iddoo jirtanutti nageenyi keenya kabaja isin qaqqabu akkam jirtu jaalatamuuf kabajamoo dhaggeeffattoota keenya qophii keenya dammadaamoo haddaatiin jaalala yeroo ijoollummaa duubatti deebi'uudhaan seenaa jaalalaa tokko isin bira qaqqabsiifna seenaan jaalala keenya haddaamoo jiruuf jireenya nama tokko irratti kan xiyyeeffatudha yeroo ijoollummaa kiyya mana barnootaa keessatti waa hedduu dabarsiira jedha seenaa jaalala hedduus nan qaba sun immoo hanga haddaa akka haphee natti qabate nan yaadadha kun immoo sammuu koo keessa kan baduu miti jedha dubbii keenya irratti immoo jaalalli ijoollummaa gammachuu qofaan kan guutameedha jechuunis hin danda'amu gufuu hedduudhaan dhaanamaa darbuunis waan hin hafnedha kun immoo yaadannoo bara baraa ta'ee keessoo keenyatti akka afu ni taasisa qophii keenya haddaatiinis seenaa jaalalaa dararaa hedduudhaan guutame tokko isin bira qaqqabsiifnaati hanga dhumaatti nu faana ta'an affeerraa keenya kabajaati. Mee abbaa seenaa jaalala keenya hadha maqaa kee eenyuun jedhu dhaggeeffattoota keenyaan wal bare. Maqaan keeyya Najiiboo Abbaa Jabaal Abbaa Foggii kana itti dhaladhee Somboo Maannaa ganda Somboo Maannaa kan jedhanu akkabaabii Gubbee Gumaa kan jedhu ittiin dhaladhe. Mee seenaan jaalala keetii kun yoom jalqabee eessatti jalqabee akkamitti immoo jalqabee isa jedhurraa hakaan. Seenaan jaalala aanaa maannaa ganda Somboo Maannaa akkabaabii Gubbee Gumaa mana barumsaa Gubbee Gumaa irratti baradhe. Yeroo achitti baradhu bara 1993 mucaa tokko wal jaalanne aboo yeroo achitti wal jaalanne jennu barumsa dhahinaa daftara fuudheen ba'a yeroo kana keessa baay'ee jaalladheen ture maatiin baay'ee na eegu amma dhokkadheetanii mucaa hojii naasofsiisuun barbaada akka ammaa kana gaa mobaayiliin hin jiru mucayyoo kan akka maaliin jaalladhe beektaa kana keessatti walirraa nu eegan isi wajjin hin oolu jedheen daftara oduurii jajjara dhuffadheen achi mana barumsaa sanaa ba'ee gabaan tokko jirti geembee jennaan isiin haadha dhufaan jirtu naan jedhan ijoolleen haadha dhufaan jirtu jennaan asiin sababa sanaaf jedhee isi barbaacha gabaa kana dhaquudhaadheen dhoskeen deeman amma yeroo achi dhufu abbaan kiyya. Ol seenan baga nagaa nuuf teelmoo koo jedhe baga nagaa na eegdan abbaa koo jedhe ol seenee amma ummaa kiyya waamee ummaa nyaata kenniif jedhe an dhugaa seetan nyaata nyaachuu yeroo dhaqu balbala natti cufate harka kiyya na hidhee huccuu kiyya gurmuru na buusee mana barumsaa na geesse. Jaalalleen kee kunoo achi mana barumsaa sana jirti sanaa boodoo maalchitti dhagaame. Mucattiin siidhaaf jedhee deeme sun achi jirti galiisa amma na yiillee. Ergumana akka na godhee aaree booddee abbaa kiyya kun naafi gisina sabutti naafi mana yellaa isin jedhee barumsa kana ga'ee ergan barumsa kan koochi baradhe ka'ee sababa siitiin sirbii tokko jiranitti jira sirbaa raggaa hin tokko jira yeroo san hiikaa maariffaa kana hin beeku amma yeroo inni moonaa gisina jedhu waan isii natti dhuunfa siidhaan kootu naan jedhamu natti fakkaate. Sirba kana sababni jaalachuu kee maali? Isheedhaa waliin dhaggeeffattu moo yeroo jaalala ishee keessa jirtu iyyuu sirba kana baay'istee dhaggeeffatta? Abbaa isiitu iyyuu muna intini kana dhaggeeffata sirba argan kan sababa bara isin inni baasu sana dhalatte jedhan isin sababa sana jedheetan sirbicha kana hin jaalladhe beektaa? Mana barnootaa keessan keessattis egaa sirbaan ni beekamta sirba garaagaraa ni sirbita kanaan immoo barattoota biraa jaalatamummaa guddaa argatteetta yeroo sana kun immoo maali laata jaalala isiitu keessa jira moo keessumaa yeroo addunyaa jaalalatti galamu waan nama kakaasutu jira sababni kiyoo sana laata. Mana barumsaa Gubbee Gumaatti hin baradha sababa isiitii jedheen mucayyoo tokko jiniin mana barumsaa kanatti sirba kan qopheessu ana sababa sirbaatiin tokkoffaa kan shilimaatu fudhatu ana isiidhaaf hin sirba namni hin beeku ani isiidhaaf hin sirba inni kaan anaaf sirbaara jedheetu iyyuu anaaf sirbaara jedheetu hundi nuuc hin qabu. Miigaachi keessatti immoo waa'ee jaalaatiin wal qabsiifteeti immoo waa'ee barnootaati immoo akkasumas isiillee waan xuxxuqoo qabamu mee maal jettee
sirbitame sirbati keessatti nane yaadadha maal jeesitti fakkaate asham yaan tala kaloma gala esamannike dufensi lala jireen sirba yennaan isin immoo asham yaa gurba kaloma gala esamannike dufensi lala jaa dhuftiin yeroo isin dhuftiin na bira dhaabbattu yaa birbirooftuko daayituu bishaan nyaate yaa sisiyooftuko yoomna biraan baate jedhe sanni sirbaan ture bizee kana keessa isheen dhufteetu na wajjin hin jette maal jedha uummanni maatiin siin beeka walirraa nu eegu nu eegu nu garuu wal jaallanna beekta baay'ee wal jaallanna amma san wal jaallannu kana hundinuu hin beeka namni guddis illee hin beeka sirba kana baay'een hin jaalladha inni gisee sana jaalalaa wal qabatee dhufa beektu. Mana barumsaa kanatti sirba kana diraamaallee nan qopheessaa sirba kana nan sirba bara sana jechuudha ijoolleen tokko tokko maallaan jedhan bakka amma mana barumsaa cufamu ka'ee sirba eenyuun sirbu jedhan mana barumsaa kanatti uummanni fe walgaa. Uummata kanas teessanii kan wal geessanii ayyaanaasanii soddomaa baga geessanii. Uummata kanas teessanii yaa birbirooftuu koo uummata kanas teessanii daayituu bishaan nyaate uummata kanas teessanii yaa sisiyooftuu koo uummata kanas teessanii yoomna biraan baate uummata kanas teessanii kan wal geessanii ayyaanaasanii soddomaa baga geessisanii. Na yaadadha baruma 1993 kana keessa dalaga kana sirba kanan jaalladha dalaga kanan jaalladha. Aleen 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 saba sana sirba kana aleen aleen kana hin jaalladha. Incaabaatuun beekee aleen aleen kacamaani jaaru aleen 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 sinnabaatuun beekee aleen aleen fagagaasi hin jaallu. Jireen baasan. Yennaati sirbitu kanoo miira akkamii qabdisi if yeroo sirbitu kan. Isin gizeen sirbu kana isin. Kana dhaabbatteetu iyyuu na ilaalte beektaa wasiin asii tokko jira isa teegaa isa baqaalaa inni eetu caakkaa wayii keessa galle buna keessa dhaabbatteetu. Suuraa siin kaatu jedhama mee waa'ee suuraa sanaa hoo. Suuraa gaarii achi keessatti beektaa suuraa achi keessatti kaanee booddee suuraan sun argame ala suuraan kun achitti argame jedhu booddee suuraa kana achitti kaanee suuraa sana baqa akka waa'ee seenaa bira jirtutti suuraa sana eegaan turiin. Mana barumsaa keessatti moo xalayaan kun baay'ee beekamaadha miti isin gidduu xalayaa barreessuun kun ni jiraata. Mana barumsaa sanatti irra guddeessa kan dabarsine yeroo sana xalayaadhaanii xalayaa amma yeroo namaa. Waan nuu laaluu waliin haasofne gurbaan maatiin nuu jira isumni isii kun gartokko na jaallata gartokko na walirraa na eega yeroo ni boqonnaa ijoolleen kubbaa taphachuu ba'anu xalayatti kana barreessin geesseen daftara isii keessa kaa'in ba'a akkama kana bilbilutu jiraate bareedaadha isinis deebii sanaa boromtu manaaf iddee dhufti xalayaa sana jechuudha. Tarageessi geessi. Iddee daftara keessa laa keessi sanarraa nuu waliin haasofne sa'aatii akkana irratti wal agarra sa'aatii akka irratti wal dubbifna har'a yoo siin inni mana barumsaa baqa mana barumsaa natti hin fakkaatu baqa natti hin tolu dursee ijoollee safara sanaan gaafadha maal taatee hin gaafadha. Ijoolleen safara sana hadha akkas deemtee magaalaa tokko jirti haroo kan jedhanu haroo deemtee gimbee deemtee jedhu bakka hanga boqonnaa baanuutti na cinqaa nan bada akkasirra turre jechuudha. Jaalala keessan kana keessatti hoomme aarsaasiin kaffaltan maali mudannoo illee yoo qabaatte itti nu dabale. Sirba kanaaf jedheen achi dhaqe amma maatiin achirraa dabanuutti balmeera keessa bu'een ta'a ijoolleen tokko jiranii gooddinyoonni kan koo jarri na wajjin naqu. Akka maatiin nan agarree balmeera kana irraa taa'ee na eegu girgiddaara faanusii qabsiifamee fannifamee jira akkamaa kana miti gizeen faanusii kana dhaamse akka kana achi keessaa ba'uudha achi keessaa ba'ee akkana sirbuudha booddee balmeerri kun na dabsinaan balmeerri kana keessaa ba'ee. Walumaa gara keessaa ba'ee sirbicha jammare sirba kana baay'ee qabalataa turre jechuudha bara sana siin biyya alaa deemte suudaanii deemte jaalala sirratti waa'ee jaalala kana jalqabe sababa isaa irratti sirratti jammareen isin biyya alaa gara suudaanii deemte deemte erga siin eerumte jedhanii isin gara federaal poolisiitti makame. Erga gargar baatanii boodammoo yaadannoon nama keessaan baduu atoo hagam ishee yaadattaa. Waliin agarree erga gizee sanaatti hangamaa waliin agarree ijoolleen yeroo amma na lakkaafu beektaa amma guyyaa dhiyoo gara beddelleetu deemu makiinaadhaan qabadheetu deemu munaan kee durii galteetti naan jedhan ijoolleen munaan isana sababa isiitiif hin jaalladhe ni beektaa dhuftee naan jedhan maal godha siichi akkuma oromoon waraabessa darbee sareen dutti jedhani duraani erga naannoo baardaaritti maddabamee baardaarirraa ka'ee matammaa galee matammaarraa ka'een koorsii pilaattii kan jedhan seenee pilaattii sana ka'een bara 2000 barkumee irratti Addis Ababa dhaqee achi irra kaanee gara dirra dhu'aatti maddabame ergan dirra dhu'aa galee jaalattis suni namoota naannoo sanaa yeroo arge isinitti fakkaata akka waan isin dhuftee natti fakkaata guyyaa tokko na yaadadha beekidha. Mana barumsaa kana keessatti marga dheeraa kana jira.
bilan jechul. Wani biran jiru nuti mal gone olla mana barum sakana jira manni to kujira achiteñ tinyi walu majalla kana dubanna beta chalenke danu takakamne takakas qamne tu mal gone sitifakkat arka gizebo kani chalenke se takakana agarsisa isidan de barfan wanta ngamma sina gudanna titate neke sabadu didde isisana kanan de barsine barsana jechukote Jalatamuf kabajamon akifatu takinya Sena jalala kisuma kenya hata irra Wahidu akabaratani buartan abdi kutakamna Turban kopi beratin hangga wadit debinutimo Turbin kun turbi fayafi Turbi jalala sinifafta'u nagati Jalala Ifna wala jipe shagentala Malani wala ne Dumanala Janala Ibn walal jitte shagetala Malani walale numanala lala Ya fagbayon tala fagbayo taratipu Fagbayon tala fagbayo taratipu Thank you.
dalal dite ibitra finito ne da babai site darnia tonte akumba na gobe site dalal dite ibitra finito ne da babai site Darnia tonte, akumba na gobo site. Malta ta disyono ti kotate. Malta ta disyono ti kotate. Shaketala Manani walani Numana la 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 Dalala Itna walati Shaketala Manani walani Numana la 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 Oh, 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 oh